tinjijiram toko diram tire passive income toko double bakana targamya karal shaki yadete so wana nufakato ko matafis desura wana nufakato ko matafis desin waan bareedaa ta'e tokko so barattoonni keenya as keessa kan jiran anillee kan hojjetu forex crypto irratti isa irratti waan gahaa ta'e tokko lafa goonee jirra akka afaan keenya osoo hin taane akka hojii keenya taanee jirra jechuudha. Hojiidhaan argisiisnee as keessatti ijoolleenis kun jijjiiramanii waan gaarii argatanii jiru. Booda dhumaa irratti ijoolleen kunis ba'anii maal akka argatan yookaan immoo maal akka jiran yaada isaaniitis leen dhageenya. Ani forex dha. So forex kun illee xiqqoo ni ulfaatti namoota tokkotti mallaqa guddaa kennaa deebi'aate immoo mallaqa guddaa fuudhuu waan danda'uuf of eeggannoodhaan waan maanaaj meeseetii keenyas ta'u akkas bakka hin geenye jedhaan jedha. Okay, aye, hendu galatomi eke. Okay, sagantaan keenya akkuma itti ufetti jira. Iddoo immoo iddaasoodha. Nan dongore immoo iddaasoo instructor keenya kun. Iddaasoo confirmi goota. Okay, kan biraanatti fakkaata iddaasoon kuni. That's what I still don't get there. It doesn't go down to your Okay. Oh, yeah. That's what. Or Ismail from cryptocurrency. In the Baratoda, Python, Sentani ada kabar congratulations dan gara sekitar berasi soal pemerintahan di surat sini ya berfoto orgal cuci kabar beratonyo sini nanti warri barate warri toppiste warrummaan barate kana keessa darbeeru wal seenanii invite ta'anii guyyaan irraa kun guyyaa isaaniiti seenanii haasawanii baga gammanne jaanii hawaasallee gara tokkotti ifillee gara foota'anii peejii isaaniillee akka beeksisan goona peejiin ijoolleen wajji barate guddachuu qabda. Bishaan sinjee bishaan cakki ada kan ada kan setandai masa mal bishaan baca boleh mau berbadan amat dua segala jalan bisa jalan terbatan message yang itu biasa legal message yang tadi supervisor kita message warna di sana bukan kita harus bangun namun ini sebenarnya ajaib aja kayak satu lentenya barnoonni kutaa kudha lama qabxiin keessanii dhufi oduu abdiin kutatiin qo'achaati abdii achiin qabdan san garanaan isinii goona maatiin as jira jirtan kun hundinuu ijoollee qabxiin hin dhufiniif gara muddaminaatti as fidaa qotiyyaan duwwaa 969 achirra bilbila sun dandeessanii kan kudhan qabxiin isinii dhufi hedduu isanitti hin dhagahamne orranni daddaamee isaafan achi booda bakka Mungkin mereka coba dia benar kalau desa. Oke, Baratoni dikasih gabung. Baratoni wari barakata. Sistem wari kalama Baratoni yang majlis Barato akan ada persenti sekarang akan ada bersama jadi ministeri ini. Nah, kahkan mal ini look, I'm taking listening to but innan nuti kallati sirin karsiisne achi of barsiisuudha. Then wanni taphni dhumarratti dhufu maal inni caalti argamuu dandeetta. Maaliif at least kallattii isinii kenna. Kallattii waa weerratti itti dhiween maali maqaan isaa ijooma ta'e qabatamaa ta'e tokko irratti. So san keessallee ijoolleen keessattuu kutaa kudha lamaa isin dhufne
wanta akkasitti dhaga'amuu qabu sa'aatii kanarratti. ግን xiqqeeffachuu qabdan jechuun san caaltanii argamuudhaa qabdan jechuu bakkuma argame kallattii argame mara so wanni keessan tagaalaa jannatachuun or wanni keessan fayyadamtanii karaa argame maran at least you don't have to lose something. I mean wanni kana dhabee akka of hin jenne so kanarratti wanni gochuu qabdanii yaada jedhutti ta'uudhaa fi hojiidha. Yes, Orsena, Guyan Kesani, Hasawa, Dua Sagal Jatami Sagal Torbatam, is Costa, Marata, Rajira, social media, Ramalek, Arcata, so please manage, I am using what manage. Smeezy Magan. Smile. I love the name. Okay, Tifan, this is Ismail. Achi Muhammad Barata, Amazon affiliate and website development team. Achi Muhammad Barata, Amazon affiliate and website development. Akam jirtan araso, Devin akam naga jirtu. Negara kam, kita. Bulan Desember tu nanti. Bulan ni, bulan tu itu sana je. Rakon tu semua mana? Rakon tu. Kalau tu mana kan nanti video tu Baratu tamarsa to kufalle yo arawari ni bistani turtani mo baratu tamarsa lama falle turtanis niltani jeren dure yo tomarate anan episode ora baratu ni baga guya kan zingai baga episode jichu warwara kesama mo baratu ni kripto dosani jeren yo erga bantu tumurai perlu saya tumurai turule o gama damina kripto wacana ni jedoni itu gama sani wali ni wai duli share gurara so wai gama danje chur bar asa diri sembarang ni lo kalau tu masih ni Ela Tommy Ismail, sini sebelum anu beri anggam malafat ni, berarti tu khenjak kawal khas ni anggam asing kesan, beragam madani. Lafat khasa ini kunun dinu kan tahu dan deh, Ela Tommy, anak dan Khalifa, berarti tu kena an Inggrisfala bersakan beri bersakan Kenya lah, from some different region. Okay. Come, Tanajer Lumo, Yajer Rukana, good evening, Johnny. So, I think it's an amazing day. So, I want to say sorry because Namoni kun wara teknika di wari afani kunamo afamele bidena nyatani wari afani kunis falmata jirra bersisa wizat Amazon affiliate fan bersisa nasrat darbu bersisa tagerti afan teknikan wajijiru dirka majani amanani ya of course warri nuti afanitis afan kanan dubbanne afan mele jijiramni guddan in ufo jenne abdanna kanaf nutis just we are standing on our side. So maybe is important. One in Jobar Bado, I want maybe English Fatan Farsis of English Fati Personic yes, Baratonic yes, I mean Zelajani. Techakolama, congratulations, Jetu Marbata. I want to say sincerely thank Dr. Ipsa Davina Kasma, the owner of our school, maybe this is a very great company and it's an amazing, right? One in Tareto Konita Hajani Argisisu. So, because of his vision and investment in electronic e-learning, have allowed our students to learn English beyond the classroom. Your guidance has been the foundation of this success.
So it's not an easy. Maybe no money getting akasal balalanda, but it's something very weird achievement, right? I also extend my heartfelt appreciation to our executive body committee, the members, Mr. Ararso Alisho, and as well as Fita, including some teachers who are also in board members, so to run this project. So thank you because for their tireless support, encouragement, and advice. You stood behind the teachers and the students, ensuring we had the resource, technology, and the motivation to complete this program. On behalf of the teachers, students, and the parents, extend our heartfelt gratitude to all these members. So nama tokko lama miti kun idama ifarti hunda keenyaati idama kanatu success milki wayiti mugia kanaf really it's not easy achievement gara Alkan Kanatin, maybe this evening we close our 2 months English e-learning on behalf of because I'm an English teacher. English e-learning summer program. So online learning, you have been able to connect the student, study and improve your English. Now, baratoni kiya jota lamang kana warri wajjin turre maybe warri akkamultan naga jechuun dandeenye akkas jechuu danda'anii kun jijjiirama tokko garuu change is not overnight jijjiiramni galgala tokkotti miti abdii qabaachuudhaan dhufaa kutannoo miira teekitiin itti seenuun consistency barbaada jechuudha kanaaf kanaanillee ijoollee namoota cimanii hojjetanii hanga dhumatti na waliin deemaniif I think congratulations jechuun barbaada dhumarratti waa'ee namicha biyya Amerikaa tokkotu jira because it's very important warri afaanii kun kooti waan gartee message powerful take up erguu barbaanna namni Max Cole jamutu jira lammi biyya Amerikaati inni kun barsiisaa fi Director gartee civic leader human right fighter Amerikaa keessatti gurraachi Ameerikaadhaa akka falmatuuf kan taasise inni kun kootii jajjabaa dabarsaa ture jireenya seenaa isaa keessatti. For example, namichi kun Malcolm X namichi jamu kun waan jedhe qaba. Education is the passport to the future. Passportiin boruu keenya hegeree teenya barnoota jedhe lafa. Education is a passport for the future jedhe lafa. For tomorrow belongs to those who prepare for it today. Boru eenyu bakka bu'a boru namoota har'a karoorfate namoota har'a boru jiraachuuf har'a qophaa'eetti malee boru guyyaan keenya miti. Don't think it's that way, right? So keep preparing. Of qopheessuutti fufuu nu barbaachisa. Keep learning. Barnoonni immoo itti fufiinsan barachuu nu barbaachisa. And the future will be yours. Boru immoo feeta. You are a carra argattetti fayyadamuu baatte boruu feetii miti because tomorrow will not belong to you because somebody else the one who is striving digging and fighting every night and day in order to change himself. So jireenyi progressive barbaada consistent objective keetirratti foomina barbaada kanaaf thank you very much jechuun bara so all for being part of this program namoonni hundi keessan congratulations once again to our active students keep believing in yourselves and keep learning jechuun barbaada so thank you very much I would like to again thank you for Damina e-learning Ararso and others all staffs and my colleagues thank you very much this is what I can say guys now Ibrahim isa jira sinjechu jira Ararso Ibrahim isa jira Okay, Barbadan jiranan da Mr. Kevin, please. Okay, ini saya yero sedikit accept kamera. Anda situ sedang untuk mengubah jitu nanti ko wang dua bulan